beeki jirtiti jettu sin dhagaa yuutuubuma keera durii ka'een si hordofa haadha amma si hordofa miti asoo ijaarrattee mana ijaarrattee mana kiraayitti galtaa miti ati see mana ijaarrachuudhaan dhabdee jechuudha mana kiraayitti galtu miti ishee immoo masxaxabaatti ayyaastee uffata masxaxabaatti miiccitu miti ati biyya laati galte masxaxabaa tokko achi geesse tokko achi dargeesseetu uffatatti miicciti jechuudha ani seemini ani ageessanitti miti har'a garuu laal waan inni isheedhaan jedhu waggaa 8 laal yeroo Dr. Abiyyi aangoo qabatee isheen biyya Arabaa deemte waan soban qabne jechuudha har'a waggaa 7 fittee waggaa 8 qabattee jirti sanuu ammas itti fuftee hojjechuudhaa fi waggaa 2 walii galtee jirti maaliif seetan beektu kana hunduma ani manan qaba mana riimootii kan jette jaarsan qaba jaarsa moodelistii fakkaatu jette miti waynee way maaliif akka biyya galteen beekne isinitti himu sobduu kijibduun akka intaloo boorkoo kanaan moo jiru dullacha achi taa'e namni akkasii nama arrabsuuf illee jechan dhabu waan namaan jedhullee qabu keessi ishii boba'aa dhaban keessi ishii gobata ila waan isheen naan jette tokko tokkoon dhaqaa dhaggeeffadhaa anillee afaan qabaa ittan himachuudha waan hundumaatti nima tokko lama ittiin himachuudha nagaan sinifaa tokko kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii nagaa ko galata waaqaa ta'u bakka jiraattan magaarra geessanii warri abshir isii imbo'ini maal kanaaf itti boosaayyuu jettani thank you so much galatooma ani yaa'u jechi nama tokko itoo ati hin beekin miira keessa si galchaa fi imimmaan koo dhufe malee nan bu'adhee miti yeroo tokko namni jechi nama yeroo waraanu eeboo caala bakka waraanni isaa eeboo caala jechuudha amma jechoon isheen naan jettee yoomillee na keessan bahu osoo barri darbee araaramneeyyuu jechichi garuu hin ta'a beektu miti kana jechi akka nama cabsu kanaafiyyuu jechuudha isheen amma kan akkanatti keessaa ishee akkana godhee waan ittiin qabbaneeffattu dhabdee waggaa 8 qulqulluu akkanatti teessu maaliif seenan guyyaa tokko Itoophiyaa dhuftee hin beekne biyya galtee hin beekne mana ishii maqaa jaarsa ishiitiin ijaarratte jaarsi ishii immoo niitii fuudheera wayi waggaa 8 awultiidha akkatti ta'a ana fayyoo riisarchii baay'ee hojjedhe kan ishii immoo dhageetiin jira kan ishii gaafa namni tokko diina sitti ta'u waa'ee nama sanaa namni sitti himu hin dhabamu dhaqaa iddoo barbaadan gaafadhaa waan isheen biyya galtee hin beekneef waan isheen achi teessee bara lakkoofsistuuf san waggaa 8 manni koo riimootiidhaan banamaa abeeta chaayinaa keessa jira manni ishii ageessaniitu manni ishii chaayinaa keessatti ijaarameera riimootiidhaan banamaa laampaan isaa riimootiidha diriishoo maanni tokko moo maanni jiippaasii jettee jiippaasii moo maanni teeppii riimootiidhaan waan hundu balballi ganaa yeroo isheen karra geessu xaggootee riimootiidhaan karaa cufameetti karaa makiinaa manaan bitaa makiinaa hojii ililililil abeet way ijoolleen keenya biyyuma Arabaa hojjetu maa makiinaa manaan bitannire maa makiinaa hojiin bitannire kee qobaatti waan sanumaatti obboleessa koo bashabashiise obboleettii koo na atamti amma kana gargaarteetu waan manni ishee jechuudha maqaa jaarsa ishiitiin jira jaarsi ishii moo niitii fuudhee waraanaa ajaa'ibaarra jiru kana baqadha kan ishee galuu didde yoo xiqqaatee birriillee walitti kuufadhe yoo mana sanallee inni narraa hirmaate jetteetu amma miti jaarsa ishii kan inni fuudheeyyuu maqaa jaarsa ishiitiin jira manichi immoo jechuudha ageessaniitu kisaaraa ajaa'ibaa keessa akka isheen jirtu fayyoo manan qabdu lana garuu waa'ee manittii kana kan akkas naan jedhu ishee bichaa miti fayyoo biyya Arabaatti galtee manan qabdu tokko qorqorroon ilkaan banaa tokko leeroo wayii akkas naan jettetti laashin jalaa hidhe maaliif ani nama deebisuuf qaba waan ta'eef I don't care jedheen dhiisee jechuudha. Fayyooni habiibti achitti hin raagne achitti hin samne waggaa 4 baqa qalal godheen gale sanuu yeroo an hojjedhu bara sana miindaa isaa hundi keessan hin beektu erga ni galee dhaqxe barisheen ikko ergi an Itoophiyaa yennan galu baruma ni gale sana keessa anis baruma Dr. Abiyyi akkasii garuu lakki erginni anamma ergan galee waggaa 6 keessa waggaa 5 yeroo darbe waggaa 6 keessa jira ergi biyya Itoophiyaa galee ana dura waggaa tokko wayii jirti natti fakkaata bara san damozni meeqa daraa keessan
Itoophiyaatti yeroo galtu 3,000 wayidha. Riyaala 700. Bara jalqabaa immoo hundi keessanuu beektu birrii jalqabaa sana namaayyuu hin teessu. Gara waggaa tokkooyyuu bolittuu naan qaban. Ani garuu birrii tokkoyyuu hin balleessine jaallattanis jibbitanis manas ijaarradheera. Hin xumuramne malee. Habiibti mana tokkoon ijaarranne mana mukaa haa jette. Innaa eenyu mana oqqee ijaarrate ree? Anaa mana oqqee kan ijaarrate. Ani mana oqqee ijaarradheera argiteetta. Hundi keessanuu yaadattu yoo ta'e viidiyoo tokko isinii dalageera. Akka dhugumatti ani hamman hojjedheen jechuudha. Hamman hojjedheeni akka mana ijaarradhe argitanitti. Yeroo dhiyootti manichatti immoo yeroo galu hin argitu. Gaafa sana isa hooqiste kana dhuftee dhugdashi fayyoon mana hin qabdu seetti. Mana kifilii torba hin qaba. Sadi hirmaattu ka jaarsa kee faana sumate akki geeffette ruuziin afaarra si bahe morma kee akka kee xixiqqoo godhee kumtaala si godhe kana jaarsa kee faana hirmaatta. Sanummoo kan gubeessi qaqqaammate akkati biyyan galle si godhe immoo jaarsi kee hin fuudhe. Ageesse? Kan anaga yeroo komandhaa viidiyoo akka shamarran bara kana yoomuma dhagaa ofiiyyuu kassartuu duutu. Amma anatti afaan banti ka anatu mana kiraayii keessa jira. Oskatte kan shi bukoo shi oskatte bukooftuun kun anatun beeku ka ani hin dhaga'u ka anatun beeku iccitii shi. Mee namni bara waggaa 8 yeroo tokko biyya hin galu jaarsa qabatti awultii bataskaana isa dhaabbatu dhammoo yeroo namni du'u awultii jechuun irra dhaabbatu tokko bakka akkasi gaanni yoo dhuguma jaarsa qabaattanii jaarsa namaa durte yoona sadiyyuu alcheera natti fakkaata akkan dhageetti baranni fuudhemma. Kanaafuu osoo jaarsa qabaattee akkanayyuu hin taatu. To jaarsa qabaattee hin galti. Otoo manas guuttattee hin galti. Manichi garuu ijaarte maqaa jaarsa ishiitiin jira. Xoorinnati ajaa'ibaa lola ajaa'ibaa keessa jiru. As baatee amma of kabdi. Isheen hin amantu yoomillee balleessaa ishiillee hin amantu mo'amuullee hin jaallattu. Dhageessan miti hin biteenyaa jechuun didaa wayiiti. Kanaafuu anas taanaan immoo qasaalaati jettellee qasaala 5,000, 6,000, 7,000 ani fayyoon bitachuu hin dadhabne. Albaatiin albayin ofirratti ishii garuu mana itti galu dhiphaa iddoon kaa'amu hin jiru. Hammaamni isaa qophaa'eyyuu hin jiru. Dhageessee tamti ati koo mana kan kee yoo ta'e waan hundumaa pilaan goote iddoo meeshaa kaawwattu iddoo maal gootu sirreeffatteetu. Garuu mana kana mana gosa akkasitti nama galu gaafadhaa iddoon kaa'amu hin jiru. Qasaalaan isaayyuu jechuudha. Innaa harkaayyoo miicamee maal taare? Harkaayyoo miicamaa rakkoo qaba. Dirqama biyya Arabaa hojjetanii galanii qasaalaa barbaachise eenyu jedhe? Dirqama yoo namaa guute malee mana ijaarratu eenyu jedhe? Waannaan fayyaadhaan galuudha habiibti. Atu ganaa galtee maraatta bar waa ijaarsa geetti. Ani garuu yeroo kootti hin fayyadame achitti hin sabne achitti harris hin baasne achitti hin basabbasne shi. Waggaa baqii dhadhee galee jireenya koran jira lifestyle. Laayifii kor akka kee nangumne ana qabbaneeffataa jiraachaa hin jira. Keessaa ijoollee 2 mooda hadhe. Dhageessemti akka kee achitti torraa geerate ani yoona anis narra darbee ture jechuudha. Raagditti samtitti. Kanaafuu ammas taana adabadhu narra. Irra adabadhu. Ani ganaan tokkoon gadi yaasa. Ati waan biyya Arabaatti galtee akkas gootee maal gootee waan aade maafii mushkil. Ati immoo akka kooyyuu magaalarra dandeesseen teessu turte. Mana kiraay birrii meeqan kaffalaseette. Dandeesseen teessu. Waan nyaattu dhabdeette. Maal dur yuutuubiin na jiraachise moo yuutuubiidhaan jiraadhe? Alhamdulillah akkuma jette jaarsi kiyyaa hojiin hojjetu gaafadhu nama. Birrii akkamitti argatu gaafadhu. Birrii yoomiin akka argatu gaafadhu. Fataa inni akkas jiraanne ishii. Waa'ee mana keessa jiraachuu waan nyaachuu nama na beeku gaafadhu ishii. Okay? Kanaafiyyuu afaan kennarraa qabadhu. Hin balbalaayin sitti nima ammallee taana. Yoo nama taate immoo kootu biyya keetti galiti, mana keetti galiti nutti agarsiisi. Isa amma jaarsi fuudhee niitiitti galfate sana dhageenyerra. Ijoollee warri kun isaa dhaga'an. Warri jala deemtanii kush jettan tokko immoo humtuu isin qaqqabu. Kan wallolaa ronaaf isheedha tokko faa komantii isaan barreessan na ajaa'ibeeti jira. Garuu baay'een keessan ana deeggartan. Nama tokko qofa kan maal jette tokko maal jette inaaffaan ishii kan ishii kee bobaa maal si dakaleme yoo barbaadde yuutuubii ishii maal godhi kan jette illee jirti.
yuutuubii korraa maal qabdi? Maaltu ishee daga iddoo kasanas maaltu ishee geessise? Waan makka salphaan namni tokko yoo aaree lafaa kee akkas godhu isinitti fakkaate tiktookii seetanii ijaaramtee kuma taate iyyuu maangootu yuutuubii seera mataasaa qaba. Ulaagaa mataasaa qaba. Maal balleesseetu yuutuubiin kun jedhameetu hin gaafatama. Akkuma tiktookii boc goonaan jim jedhu sitti fakkaate silaama yuutuubii hunduu jim jedhee hafeera qaba. Yuutuubii yeroo wal lolu. Dhageessemti yuutuubiin seerri isaa akka ajaa'ibaati. Gaaffinni si gaafatu. Iddoo in dhiyeessa. Akkuma hundumaa balleeffame waan godhame hundumaa erga dhiyeessa sanuu jimiin godhu. Akeekkachiisa namaa kenna. Tokko lafumaa kaate fuuleetuma dhiqatiin achi suuftee jechuudha. Bashitaa.